Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkam jirtan jajjabaattuun isiniin jedha. Isinirraa bade wallaahi. Haaluma garaagaraatiifin isinirraa bade dhiifaman isiniin jedha. Har'a kaa magaalaa Asallaa jirra. Bakka jiru mee isinitti agarsiisa. Anuma hojii daawwadha isinillee. As jirra kan obboleeyyan keenya isteediyeemii jirra. Hadha akkana gaddeemnee babbashannanuu, deddeemuu, luka dhedheereffachuu. Hin beektan warri mana madaami jirtan. Gaduma baanii qilleensa fudhachuun nuuf dharraadha, nuuf hawwiidha. Wallaahi naga biyya gale kunoo katamaa keessa dhidhiisee kunoo daarii daarii bakka marga bulee, bakka qilleensi jiru, bakka bishaanii, bakka akkanaa kana fa'aa deddeema. Akka namni kaafirra deemaa waa huraabu akkasii miti. Wallahi qilleensuma kanan hawwiin isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Isinillee warri hawwii qabdan rabbiin warra galee argu isin haa godhuun isiniin jedha. Dhugaa rabbii baay'ee yaadee ture istaadiyeemii kana erga dhufee waggaa dheeraadha jechuudha. Wallaahi kaa rabbiin kunoo har'aan nu ga'e nu agarsiise galanni rabbiif haa ta'u. Isinillee warri hawwii qabdan biyya keessan galuu rabbiin yaadaa muraada keessan isinii guutee. Nagaan gara biyya keessanii gara maatii keessanii isin haa deebisuun isiniin jedha. Akkasii obboleeyyan kiyyaa inshaallah waan adda addaa qabadheen isinii dhufa jedheetiin hin yaadee ture garuu haalli naaf hin mijannee sanumaaf xiqqoo samona qofaan tokkollee na qabee ispoortiin hojjechiisaa jira sanumaaf hin babbadee dhiifaman isiniin jedha warri keessan na gaafattanillee maa badde warri naan jettanillee waan gaggaarii qabadhu koottu warri naan jettanillee inshaallah qabadhee tanan isinii dhufaan isiniin jedha. Akkasii agasii obsaan na eeggadhaan isiniin jedha obboleeyyan kiyya baay'eellee viidiyoo waraabuun namatti mijatu bakka akkanaa bakka raasaa kana deemtan malee. Akkas isiniin jedha obboleeyyan kiyya inshaallah warri mee haala biyyaa nutti himii waan gaggaarii mee qabadhuutii koottuu warri naan jettan inshaallah qabadhee dhufa rabbi jedhe. Qophii na eeggadha abdiin na eeggadhaan isiniin jedha obboleeyyan kiyya akkasiin isiniin jedha nagaan naaf turaa isiniin jedha isinii waraabamee viidiyoo ittaan waan babbareeda isinii waraaba gabayaallee dhaqee shunkurtiillee timaatimiillee waanuma hunda isaa isinii waraaba jireenyi wadda dege jettamee isinumaa waraaba isinillee achumaan beeytanii inshaallah na wajjin turaa. Akkas isiniin jedha obboleeyyan kiyya isiniif waraaba inshaallah yeroo itti aanu waa baay'ee isinii waraaba isiniin jedha. Akkasii obboleeyyan kiyya natti tolle malee silaa waa hedduun isinii waraabaa ture iyyuu. Viidiyoo waraabuun namatti hin mijatu asitti beektanii namni nama laalaa waan isa waraabaan nama waraabaffaa nama se'a namni beektaniire. Kanaaf qirrama jedha viidiyoo waraabuun. Akkasii obboleeyyan kiyya. Kottaa warri shunkurtii bitachuu edda kun shunkurtiin jira timaatimiin jira. Ijoollee Zaharaan birrii 200 jedhanii ni kinu. Argitaniire warri Zaharaa hojjettan achitti. Gabayaa waraabbadha warri gabayaa waraabbadha warra koo. Shunkurtiin kiiloo meeqa abba? Timaatimiin hoo? Timaatimiin kiiloo birrii 70 shunkurtiin birrii 80 kun warri waddadeen gallu jettan koottaa galaa hin waddanne. Ijoolleen mee jireenya waddadeettee galuu didaarti. Jireenya waddadee shunkurtiin kiiloon birrii 200 nuun jedhanii akkamitti gallaa naan jedhan. Ani immoo waan dhugaa ta'e kunoo itti himaa jira. Ee. Kinoo kiiloon birrii 80. Dura 100 amma 80 gad deebi'ee timaatiimilleen dura dhibbaani. Amma 70 gad deebi'ee gala akkanuma achitti hin dhumina. Mee as qabamma. Tun takka 25? Timaatimiin hoo meeqa? Kinoo ta kana geettu 25 jedhanii. Madamni Ilgoommanii. Isinii waraabaa jira warri biyya yaaddan kunoo. Gabayaa keessa deemaa jirraadha. Gabayaa beeytanii akka duraanii bakka hin qaban hin ari'anii. Hunduu bakkuma argate gad taa'ee gurgura. Bismillah. Dhiqaa namaa dhiiti. Bakkuma argate taa'ee gurgura. Namuu walii ga ari'anii amma karaa tolchuuf bakka hunda diigaa jiranii. Isiniin jedha obboleeyyan keenya. Asallaan akka duraaniitti miti hin beeytanii iyyuu. Goommanni meeqa immoo? Masoobii warri bitachuu eddan laalladhaa warri onlaayinii irraa ajajattan fa'aa kunu. Meeqa inni? Mee 27 2700 jechuun kunoo guddaan kun 2700 jedhani kunoo lameen kunniinuu 2700 jedhani ilaala kaan isiniin jedha bitachuu heddan. Hin hodhitu qo'ee taga bitte dhee harka sirra hin jiru. Banna harki na dhukkuba ceekuun na dhukkuba. Mee qabtaan himma. Safeedii taana takkatti 380. Hodhaa koottaa ijoollee ollaa warri hodhuu beeytan. Kunuu damooza achi teettanii eega madaamiin mataa isin nyaatu.